Maal qaba? Maal inni kaasisi nyaachisu? Maaltu maal ta'e? Hawwa jaartiin na cinqe boo. Duuba wanni nyaachisuuf lafaa haatuuf maal? Na nyaachisi naan jettee an lafaa kee itti garagali jaartii kee Deemoo gaafadhu kana naan jette. jazbaa akka ta'eeti ish. Hawwa nufaas bakka ayyee akkas goonaa bee. Uffoo ana abbaa kiyyaa dadhabee abbaa abbaa kiyyaa fideen irra kaa'ee jecha jira. Har'a guyyaanis jummaadha. Laanas jeesem. Har'a ganamaanii masgida seenuu qaba. Giseen hin deemu. Shittoon faana hin jirtu. Haadha manaa jummatti hin deema gaa. Akkam inni irraan barenne mana laal. Silaa bareede. Dubri masgidaa nan butin malee si jala. Kottu koo koo koo. Uu an fayyiteen see barga arraas na amta. Kottu koo. Arra Mee maal isaan geesse masgidatti hin deema. arra waan na feesu Arra takka. dhiisi gaasa. A'aa dhiisuun Mee takka arra waan na feesu. irratti dhimee rabbii kee. A'aa arra waan na feesu takka jira. Qo'ati jaarsa kiyyaan maal rakkoo qaba waan na feesisoo naa goote. Ati. Maal na feessisanii beektaa? Arra guyyaan jimmataame. Ameen. Qutbaa- Manatti hin dabalte. Quxubaa asitti akka naa gootu hin barbaadu. Eh? Quxubaa naa godhi dafi. An duuba mai maal beekee sii godha. Niin qaree. Quxubaan barbaadaan jee bar. Jaarsa kiyyaa Dhima miti. itaami, ani- Quxubaa naa godhi. Quxubaa naa godhi. Bas. Quxubaan barbaadu. Dafi achi bira dhaqqisiin dhageeffadha. Kai Awwa rabbii jee na dhiisi. quxubaan dhageeffachuu fadha. Barsaan dabartee laal kaasa. Anis quxubaan dhageeffachuu fadha. Asitti akka quxubaa Ai, naa masgiida godhu. hojii deemna. A'aa quxubaa keetii fadhaan. Quxubaa sheekaan fadhu keetiin fadha. Kai. Duubaan alii fi namni hin bu'u. Kai. Amma quxubaa keetiin barbaadan siin jedha. Uff rabbii jee na dhiisi kaasaa irra. Naa goota moo naa godhu? Ayyaa niin godha kaa duuba. Naa godhu yaa'ee. Niin godha kaa yoomin si dide. Haa dafi. Dhageeffachuun fadha quxubaa kee. Ah. Bismillahirrahmanirrahiim. Assalaamu alaikum jaanii galan. Anaan sii godha moo sii godha? Koon godhi gaati. Siin dhaggeeffadha. Godhe ayyee. Ayyee godhe. Maal isa? Godhe haa. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين شيخا. Amiin. Amiin jaanii dhageeffatanii. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله. Haa. Alhamdulillah fittee bara. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا سينغا ودوبو هنجي هنو. Haa bakka adeem firraa. Naaf giyaa. غلطة. Ayyee. ربي نما هندام جانتي كذيا تنهاكن هاغوبتني. Maal godhu jirta? Uno la Qayyimee waan nama barbaachisu jira. laal kaameen bareeddu intalti. Haa? Sanuu jettee jettee dhalaas keessa laata? Ajnabiyyaa keessa laata? Haya irra dhufte. Maaliif irra dhufte dabarsire? Maaliif laata dhalaas keessatti? Dabarse haa taa'e kaasa. Amma kee waan nama barbaachisu jira nafti koo. Maaliin sii fide? Kai. Kai. Haa mee maaliin sii fide natti himee. Mana nyaataa deetee nyaata namni irraa nyaate miikatti walii guurtee lafa deemta. Ka numa jettee ka? Oo maal isa? Maal jechuudha akkana jechuun ati? Nyaata namni irraa nyaate sirraa fi Laal, na miikaa dhagaye. keessa walii qabdee. Yoo feete uteela guutuun sii bita feetu uteela illee siif hin bita. Hin fadhu hin fadhu hin fadhu hin fadhu. Ani Garuu kan bakka hin kanaan nan barbaadu. ergin kaa maal taateeti? Ayi. Waa keessa An nama kabajaa qabu addii maal taate isaati? Waa keessa kiyya nama barbaachisu siin hin jiru. Nyaata arraan tana kan hin nyaachuu barbaadu kan namni irraa nyaate miikatti walii qabinaaf jiru. Dafi. Kai. Deeqaa 10 sii qabee jira. Dafi. Sa ilmoo matiyyaa takkana godhattee ilmoo matiyyaa ammaati. Ka'ii nyaachuun barbaada. Mee waan biraatiin sii godha waan biraan itti hima dhufatu. Fedhu. Amma beeleetiin jira. Hoteela sii banu. Hin fedhu. Kayaa hoteela bakka bareedduun si geessa. Hin fedhu. Ani kan hin fedhu namni karraa nyaate tirraa fi nama saanaa hundarraa walii qabitiin mikarra laafti koo. Sana barbaachisu jira. Ilaalumaas jirta. Magaalaa keessa ni deemtu. Nama akkamii jaallalaa deemta ijoollee karaarra jaallalaa deemta. Tasanii waan isin ga'e hin jirtu. Kayitii waan hin isin jedhaaf jedhu. Maal irraa fidne qol? Hayi. Haa si gadi rabbumaan na gubeen. Gubadhee na gubde. Maal ta'e garuu karraa nyaatan? Kafa dhiyaatoo bichaa karraa namni irraa nyaata. Miika walii qabinaaf jiru. Haa. Aboosh. Maal? Guyyaallee narraa badee barra. Hayi, maaltu maal ta'e? Aboo jaartiin na cinqe boo. Akkam maal naa ta'etti? Dhibee itaa misaa'ib garaa qabdi. Dayidee jaansani gaawoo. Bar isaan kun dirqamaami gizee miimooriin fuul taate kana waa hedduu takka fadhanii bar. Maal naa fideetti aboo? Anta isiin garaa qabdi ilmooti yoo son ta'in xilaata na fakkaatti malee. Aboo teetuun jabduudhaan isaa maal fideetti? Lubbuu na fidde amma nyaata namni irraa nyaate jette hayyee ammee akkam jeetiin nyaata namni irraa nyaate zaatanaan yaabbaleessa akkam jeetiin gaafadhame. Hayi duuba yoo akka itti gaafattu dhabde akkam goona seete amma? Nyaata ifuma ajajannee irraa nyaannee ogeessinee foon. Awoo ni beeyti taayyaa hoona irratti. Maaliif beeyti akkanuma bikka hundaa kukkutanneetuma wal keessa laayinee wali gannanneenee geessinaa ta'e. Awwa ta'a yaadni kun ni ta'a jettee. Bareeda akkasitti ni nyaatti. Kan namni irraa nyaates kanuma akkasiiti mi? Bikkuma bikka kukkutannee waliin laayinaaf. Uff awoo wallaahi na dadhabsiiste waan hin godhuun dadhabee bara. Mee haanuma ta'u. Kaani akkasumaa goonu amma. Abshir rifatiin kun amaluma isaaniiti beektaa hanguma dhaltuu akkasii dararti. Hagguu dhaltee siinuu ni dhiisti hangas takka numa obsi ati nifatini. Tagaraa qabdus ilmooteetii mi? Numa obsi tanaa miti samii gannaa buusii yoo isin jettee yoo gabbuusuufi qabda. Awon kuwaas bakka ayyee akkas goonaame. Diinni na dhaabbate. Awon korsee dhibee. Warra nyaata barbaaddu nu dhibne. Kaayoo. Kun immoo nyaata namni irraa nyaate miti na shawwatu barbaadda. Kana ifiif irraa nyaatanii fiddan malee kun nyaata namni irraa nyaate miti kan isin irraa nyaatanii maaliif na shawwatu barbaadda? An kan hin barbaadu kan namni irraa nyaate sii galee. Maaluma rabbi si godhe isaa nuti irraa nyaanne nyaata namni irraa nyaate dirqiffinne nyaate. Ni beekaa ni beeksisaa kan namni irraa nyaate. Akkamitti nagartuu huubaa wajjin Laa isin irraa nyaate kan malee kan namni irraa nyaate miti ni beeksisaa. Awwaan keessa xiyya na barbaadu na beeksisaa ni beekaa. Wayyaa rabbii xiyyaan gubadhe akkamiin ta'a? Maal gubde isa? Maal haasota maal gubuu haasota isa? Na gubdee an waan na barbaachisu naa fiduu qabda bakka feete seentee naa fiduu qabda kana waan irraa nyaatti maaliif naa fidda? Kun waa'ee gubaatii miti waan lubbuu tiyya na barbaaddu naa fiduu qabda. Maaluma rabbi si godhe isa? Naama nimee rabbii jeeti. Hai namaatu irraa nyaatee hoteela irra deemeeti wali qabee fide. Hai kunoo isa gaafadhu. Hai wajjin deemnee dirqittiin harke kanaamu maal masa? Na gubdee bar meeqa uumaan sirraa ta'a? Hai. Maaluma ati ilmootii yamoo xilaata garaanaa qabdaa bismillaahi. Haa mee eega isin jettaniifu. Inni akkana nyaachisuun barbaada. Uffoo ana abbaa kiyyaa dadhabee abbaa kiyyaa fideen irra kaa'ee jecha jira. Maal jechuudha akkana jechuun? Inni maal keessa kan si nyaachisuuf? Yoon fadhiin danda'u akkana nyaachisuun barbaada baqa. Dasna jee fadhii kiyyaame kun akkana nyaachisuun barbaada bas. Maal qaboo na nyaachise kun? Naasi fuudhuu Normaali. naasi fuudhuu abbali. Tun fuudhuu bira hin jirtu bar maal qaboo na nyaachise? Maaliif si nyaachisa? Akkana nyaachisuun barbaada baqa. Naasi nyaachisa asiis. Hin fedhu anis inni akkana nyaachisuun barbaada. Inni maal keetii si nyaachisa? Akkana nyaachisuun fadhu kun fadhii kiyyaame yoo na nyaachise maal? Uff haya koon nyaachismee boo. Haya. Awwadee boo. Awwaati maaliin balleessee fi nyaachiseetti naamtee mi? Osboon irraa. Ati maal taate fayyaan qabdu jaartii namaa nyaachistaa? Maaliin balleessee ati mana kee deettee lafi deeshii na nyaachisi naan An jettee. barboo saahiba jeetin sitti yaadda. Waan na nyaachitee mamala keetiin jaartii irraa maaliin qaban? Dantaateetti na nyaachiseettee mi? Ati qoyan kaniin siin jedhu ilmoon tun tiyya moo teeti yoo? Teeti haa. Duuba wanni nyaachisuuf lafaa kaatuuf maal? Na nyaachisi naan jettee lafaa kee itti garagalii jaartii. Deemboo kana jazbaa akka ta'eefi maali ati anaa mi jaarsi kee wanni isaan na nyaachisi jettuuf? Maal qaboo na keessee na nyaachise maal qabu? Lakkisaati ish. Oo maali isa? Qonna dheeha qonna dheeha qonna dheeha. Akka anaaf ilmoo ta'e waliin dhootee yaadi na dhee na dhee na dhee. Hoo deemu duraa ilmoo. Qonna dhee. Suniti oo maali oo. Oo chiu. Haa ilmaan jette jettee har'aan tana anarratti harka ol kaaftee tolmaan si haftee kan wanni biraa kan si hafee hin qabu waan na nyaachise maal qaba kun waan rakkoo qabu ilmaan sirraa hin deebi'amu mana kanarra har'a kana dhooyte boru waan biraa dhufaawu baga harka kanarratti ol kaafte kanuu na xiqqaataa'u maal na dhee firra hoon na dhee na dhee na dhee haa hotu hoon na dhee ana baguma harka kanarratti ol kaaste. Kabajamtoota hordoftoota keenya Mirqaansaa Entertainment diraamaalee adda addaatii fi sagantaalee bashannansiisoo ta'an hundaa'uu qabatee bifa haariyaan if qopheessee as deemaa jira waan ta'eef chaanaala kana sabiskiraayib godhaatii sagantaalee isaanii hundi akka isin bira ga'uuf mallattoo sabiskiraayib kana tuqaatii laayikii fi sheer godhaa wal biraan gahaa isiniin jenna waan ajaa'ibaa qabatee dhufaa jira Mirqaansaa Entertainment filannoo hundaa'u.